Kana booda gollal silaa shaggariin bahaa jedha. Shaggarittis kutee. Shaggar bahe. Silaa shaggariin bahaa shaggaritti kuula fannisaanii silaa shaggariin bahaa shaggaritti kuula fannisaanii silaa sibira dhufa sibiratti ijoollee rakkisaanii ijoolleen hin dubbaatu. Amma achis hin dhaabbatu salaaleettan gulufaa jimmattuu na baasa karaan kuni nu lachuu alagumaa maa waliin nu booya garaan kuni ekstiriimii lama laal walitti fida. Amma eessa dhaqe salaalis harraa geessa wallaggaas hin jedha. Wallagga irratti eessaas hin darbu atu bareedu tanaa namusu jaalataa sin abdadhu. Kanaaf allaattiin barartee jimma abbaa jifaar duuba qubattee garaan kee gootu akkuma garaan kiyya gubatee jira. Hunda keessa deema. Mee walaloo dur ammaan tana ta durii ta akkanatti Oromiyaa keessa naanneessitu. Mee takka illee fidda. Takka hin jirtu Oromiyaa hunda waliin tuyxu yeroo Hin jirtu. Akkamitti ilaal asiin deemee waa baay'ee amma laal maal jedhan beektaa ammaan tana bareedduun gangeessanii waan na goote beektaa na dheessita diinaatu nu gammadaa wal lolla jettee maa odeessita. Yoo akkanatti teessee ilaalte beektaa waa hedduudha dubbata. Waan akkana akkanaa waan qabu amma walaloon isaa hedduudha. Anamma hoggaan walitti qabu hoggaan jimma dhaqu wallagga dhaqu maal namuu kan itti wallisu ammaas istaayiliin isaa adda akka kan biroo amma kan kophaa koona dhiiftee amma wayi hoobii hoobii irrattis itti fayyadamuu dandeessa hin yaadin irratti itti fayyadamuu asirratti hin dandeessu. Adda. Istaayiliin isaa. Kanaaf yoo namni qorate dhugaan siin ja'a qaroomina gaafas ture. Tokkummaa gaafas ture wanna kanarraa sammuu gaafas turte qoratee baasuu ni danda'a je'eetiin yaada. Kanaaf gumaanni Alii waa xiqqaa miti. Akka beektaa ammaan tana amma yaala sallasee jee kan wallisu kana wallisame shawaa fuudheeti bareecheeti kan tolcheeti kan wallise. Sun qofaa miti amma laal namni tolee tolee kanuma asitti baheetti fakkaata. Tolee toleen ijoollee hoggaa nuti dura asii Finfinnee dheenee garee tokkotu dhufe garee tiyaatira qofa agarsiisu. Harmoonikaadhaan kan taphatan. Eenyu Daani'el Namarraa fa'aa jedhan obboleettii xiqqootutu yeshii namarraatu harmoonikaa taphachuufii ture. Hoggaa nuti zamana nuti orgaana taphannu. Gareen sun garuu garee tiyaatiraati. Achuma keessatti garuu sirboota tokko tokko akkanatti keessa buufatan. Amma maal beektaa wanni sun amma fakkeenyaaf tolee akkaataa Aliin itti wallisan ni beekta. Ni ammayyeesse. Garuu isaan akkamitti hoggas wallisaa jiran tolee tolee yaa migiira daarii bayyaa sinjiibinee shakkee bultii kooyyaa irraan gadee kaatte kaa maleen hin guutu boosee nan boosisin himima konnitu tolee tolee akkanatti. Inni amma fuudheeti ammayyeessee tolee tolee yaa migiira daarii bayyaa. Tempoodhuma isaati beektaa saffisa isaati jijjiire malee yeedaloon isuma kan isaan itti wallisaa turan. Shuruurus isaantu wallisaa ture. Fuudheeti bifa addaatiin akka addunyaan jaalatutti itti wallise. Kanaaf waanuma jiruu beektaa bifa qabsiisee namaaf dhiyeessuudhaan dandeettiin Alii kana kan jedhamu miti. Bakka itti dhaabbattu hin qabdu. Bakka itti dhaabbattu hin qabdu yoonumaan firra anummaan dhaabe malee ta'alii bakka itti dhaabbattu hin qabdu. Daawwattoota keenya sagantaa teenya waa'ee artii dirree dhawaatii fi hanga footan